Yooyya malee yooyyaa dhageeffatoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya kana rubbii keenya irra dhufu am jalqaba. Kophee irraa keessatti magaal Haalifaks Kanadaatti waxabajiin 29 guyyaa Oromoo ta'uun labsamu. Hedduu gammachuutti nadhagayame namni hedduu gammadee jira. Qabsoon akka itti fufu biyyuma keessaa miti qabsoon. Qabsoonis maruma keessa irraa eegalama. Dargaggeessi yaadannoo Haacaaluuf Waloo ajaa'ibaa barreesse dubbifnee jirra. Eebbisa addunyaa waliin sagalee kiilooleedhaan biyya weerartanii maalfaa sirbitanii maalfaa geerartanii Usmaayyoo Muusaa waliin Maaramee Harqaa waliin Jaarsoo Waaqoo waliin Mustafaa Harawwee waliin. Baratoonni yuunivarsiitiiwwan Tigraay haal gaarii irra jiraachuu himan kanaafi oduu dabalataa nu waliin tura an aslii galgalooti. Dhageeffatootteen oduutiin jalqabaanii dubbii himaa ministeera dhimma alaa Ambaasaaddar Diinaa Muftiin haal yeroo irraatti ibsi kennaniin gaaffilee saniif dhiyaate keessa amma Itoophiyaa irraatti wanti yaaddoo itti ta'u jira ka jedhu ture. Raayyaan ittisa biyyaa maqalli dhiisee ka baay'een sababa waraana adoon taane murtee siyaasaatii jedhee ka turu mootummaan Itoophiyaa xiyyeeffannoo ishee gara biraatti naannessuu qabdi jedha. Kan irraatti Ambaasaaddar Diinaan waan kan dubbate. Leeloochi piraayoritii yaallachuu guddaachi beeraa guddaachi enormi. Dhimmoonni biyyoolessaa dursa argachuu qaban biroon waan jiraniif mootummaan dhimma kana waan raawwachiisuuf dhimmoota dursa argachuun qaban ilaala. Gama nageenya biyyoolessaa fi fedhii biyya keessaatiin dhimmoonni dursa argachuu qaban waan jiraniif kanarraa kan hammaatan dhimmoonni biroon kan xiyyeeffannoo barbaadan waan jiraniif. Kana ilaalchisee namni tokko dhiyeenyatti biyyoonni waraana labsuuf jedhan jiru jedhee kan gaafate jira. Waan akkasii keessa galuun waan barbaachisu hin se'u. Tilmaamuun garuu ni danda'ama. Ni ta'a jennee hin yaadnu. In ta'a jedhamee hojjetama. Akka geggeessaatti waan gaarii ta'uuf deemuu fi waan hamaa ta'uuf adeemu jedhanii qophaa'uun ni jira. Tasumaa hin ta'u jettee dhimmicha kuffisuu hin qabdu. Dhimmi dubbi himaa kun ibsee biraan waa waraan dhaabuu gamtu kun labsamee kan ilaallatu ture. Miirri isaanii akkami jettee kan na gaafatteef ibsa kennanirraa dhagaa jirra. Dursa kanneen waraana dhaabaa nuun jechaa turan amma gaariidha jechaa jiru. Kana caalaa wanti eegnu hin jiru. Kun maal fidee dhufaa? Maal hambisa kan jedhu ilaalla. Murtee dabree gara duraatti akka deebisu abdiin qaba. Waraana dhaabaa jedhan ni dhaabne. Qarqaarsa namoomaaf ulaa daangaan qabne banaa jedhan hin banne. Qorannoo sarbama mirgoota namoomaa taasisaa jedhan isas goone. Kana booda qoqqobbii fi wanti biroon haphachaa deema. Itoophiyaa waraan dhaabuu gamtu koo labsuunis Ameerikaa dabalatee biyyoonni lixaa qoqqobbii kaasuu danda'u yookiin akku guriin kennin taasisaa gaaffii jedhu akkanaan deebis. Cessation of hostility unilaterally metosero banya bakkollo. Waraana dhaabuun gam tokkoon gara keenyaan fudhatame. Kanas guutummaan guututti hojiirra oolchuuf qaama lama fudhata. Waraanni dhaabuu kun hiika akka qabu ni barbaadame yoo ta'e qaamni inni garas jirus akkuma keenya hojiirra oolchuu qaba. Waraanni dhaabuu kun yoo milkaa'uudhaa baate kan itti gaafatamu qaama isa kaaniiti. Kaka'umsa fudhatee qaama murtee kana hojiirra oolche miti. Waan hundaaf sababa kanaan wanta dhufu maraaf kan gaafatamu qaama achaanuuti. Gam kaaniin ammoo man maree bakkuboota uummata Ameerikaatti dortaa koreedhiin biyya laakataan Greg Mix balaan Tigraayoo dhaabbachuu baatee Itoophiyaan biyya Afrikaa keessa michuuteen cima taate gar waraan walii waliinitti ce'uu dandeettii jedha. Taalanii biyyattiin kufuu dandeettii jedha. As we all know the situation in Ethiopia and in the Tigray region in particular. Hundi keenya akkuma beeknu. Itoophiyaa keessattuu Tigraay haalli jiru yeroo irraa gara yerootti kan gaggeeffamuu fi yaaddessaadha. Ammas haala haaraa ta'e keessa jirra. Mootummaan dhukaasa dhaabuudhaaf murteessuu akka waan gaariitti hin fudhe rakkinicha karaa nagaatiin furuudhaaf akka gargaaru namana. Haa ta'u malee humnoonni TPLF eertiraa seenuudhaaf akka yaadan hamiin jira. Kun immoo rakkoo ture itti hammeessa. Kanaafuu gara eertiraa seenuudhaaf sochiin waraanaa taasifamuu fi tarkaanfii rakkina ture hammeessu nan balaaleffadha. Tigraayitti sarbaminsa mirgaa hedduutu raawwatame. Kanneen mirga namaa sarbanii seeratti dhiyaachuu qabu. Dhimmi kun marii karaa nagaa fi furmaata siyaasaa yoon argatiin Afrikaatti michuu keenya guddoo kan taate Itoophiyaan diigamuu dandeesse. Kun immoo uummata Itoophiyaa fi biyyoota hollaaf illee dhimma yaaddessaadha. Traffic for Ethiopia's people and for the Horn of Africa. Dhageeffatootteen oduu gaggabaaboo jalqabaanii ministeerii saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo baratoonni yuunivarsiitiiwwan naannoo Tigraay jiran haal gaarii irra jiraachuu beeksisa. Baratoonni yeroo ammaa qormaata semestara lammaffaa qophaa'aa jiraachuu himan maatii baratootaa tasgabbii eeguu akka qaban hubachiisan.
Pirezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping humnooti biyyoota alaa Chaayinaa irratti dhiibamuu yoo barbaadan mataa isaaniitti boroqaa jechuun akeekkachiisan. Pirezidaantiin kun sagantaa kabajaa gan 1 paartii kominiistii Chaayinaa kamis kan geggeeffame irratti dubbii kan dubbatan. Chaayinaan irra deddeebiin Ameerikaan guddinni isii qancarsuu fi tuffachuu himatti. Dubartoonni beekamoon dhiblam ol ta'anii miidiyaa hawaasa irratti arrabaa fi hacuucuun dubartoota dhaabbatuu fi tarkaanfiin jabaan akka fudhatamu xalayaa UNIF barreessan. Ministeerri muummee duraanii Awustiraaliyaa Juuliyaa Giilaad dubartoonni loogiin akkasii keessa dabruun isii aarsuu fi yaaddessuu dubbatti. Xalayaan ifaatti barreeffamu kunniin Facebook, Google, TikTok fi Twitter eegumsa dubartootaa fi dursa akka kennan gaafata. Waraanni Mozambiik namoota dhibbol ta'anii kan hidhatootaan butaman baraarsuun nagaan galchi. Namoonni butaman kun hedduun isaanii dubartoota fi ijoollee ta'uu himan. Hidhatooti biyyattii keessa sochootu nam hedduu jeeftee manneen hedduu gubaa jirti. Biyya Kaanaadaa bulchiinsa Noova Iskooshiyaa magaalaa Haalifaaks keessatti waxabajiin 29 guyyaa Oromiyaa ta'uun labsam. Guyyaan kun aadaa Oromoo, afaan Oromoo, seenaa Oromoo, qabsaa'ota Oromoo fi faaya Oromoo kan kabaju yoo ta'u, dhiibba uummata magaalichaatiin argama. Namoota guyyaan kun hundeeffamuu dhiibba gochaa ture keessaa tokko taate fi yaada kan kadhachiifte dhalattuun magaalaa Haalifaaks Aminaa Abbawaajii dubbisa. Akka yaadi kun dhalatee fi adeemsi kun akkam ture eegalti? Yaadumaan jalqabame guyyaa Haacaaluun du'e kana nutiif magaalaan keenya xiqqoodha. Yen waan takka godhuu qabnaa jenneeti haale. Anis yaadee maaliin godhuu danda'aa je'eetiin yaade. Politika kana xiqqoo niin beekanaaf gala afaan isaanii, proosesa isaanii. Guyyaa kana Haacaaluu qofaaf osoo hin taane warra Oromoo cufa magaalaa Haalifaaksiin baruu qabaa. Oromoon maalii, Oromummaan maalii sanirraa jalqabame. Magaalaa Haalifaaksii kana keessa Oromoonis xiqqoodha hanga nam dhibbaani taana. Gin Oromoon waan tahe magaalaa kana keessa namni beeku hedduun hin jiru. So akkamitti barsiisnaa, akkamitti jalqabnaa, akka guyyaa June 29 kun every year akka kabajamu na gargaara je'eetiin Facebook irratti post godhe. So meera telefoona isaa, email isaa, Twitter isaa namu na gargaaraati itti bilbilaa janneeti kaampeena eegalle. Booda meera ofisiin ammaas telefoonatti goone guyyaan kun ammatuma kana kabajuu feenaa guyyaa muraasuma guyyuma sadii dura eegalle kaampeena kana. Kanuuf dhaqqabuu hin seene. Gin pressure yoo goone numata hajeetiin abdii qabaachuu ture. So pressure irra keenyee akkasumatti gaar kenne jechuudha Oromiyaa dee. Oromoo Noova Iskooshiyaa guyyaan kun aadaa Oromoo, seenaa Oromoo, faaya Oromoo kabaja jiraate gaafate mootummaan dafee akka isaanii deebisuu fi maaltu isaanitti dhaga'ama? Aangaa hedduu gammachuutti nadhagayame warra communities hedduu gammadan ilaa ammaa telefoona godhu jiran congratulation postis godhu jiran namni hedduu gammadee jira. So kanarrattis maal haa goonuu kana booda jennee yaadu jirra. Ijoollees afaan barsiisuu, aadaa, seenaa waan hedduu jira waan godhamuu danda'amu qabsoon akka itti fufu biyyuma keessaa miti qabsoon. Qabsoonis maruma keessa irraa eegalama. Lallabnee guyyaa kanaa Kaanaada guutuuf moo magaaluma Haalifaaks qofa? Kanuti arkannee Haalifaaksii qofa. Gin biyya biraatis akka godhan itti himu jirra amma warra Toroontoo wajjii wal quba qabna, warra Edmonton wajjii wal quba qabna namuu godhuu fedhu godhuu danda'a. Ilaalchi nami Oromoof aadaa Oromoof qabu guyyaan kun Kaanaada keessatti akkamiin jijjiiraa jettee yaadda? Magaalaa kanaaf hedduu jijjiira. Amma duraan Oromoo hedduu jira magaalaa kana keessa. Gin Oromummaa isaaniitti hin boonan. Oromootti if hin amanan kun ilaalchisa takka isaaniif. Bakki isaan jiraatan lafa hawaasaa mikmak jedhamuu fi biyya isaaniiti. Uummanni kun namoota akkamiin waliin jiraatan akka uummata Oromootti? Warri mikmaa warra lafaati jechuudha biyya kana. Oromoonis biyya keenyaaf, lafa keenyaaf, saba keenyaaf loluu jirra. Kanaafi isaanii wajji seenaanis takkuma. Waanuma isaan godhametti Oromoonis tahu jirti. Aminaa Abbawaajiin galatoom jennaa Oromoo magaalaa Haalifaaks bagga maddan isaaniin jenna.
Waggaa tokkoffaa ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa ilaalchisuun sirni yaadannoo biyya keessaa fi alaatti taasifamaa jira. Albamiin sadaffaan artistichaa maal maliisa jedhu biyya keessaa fi alaatti gurguramaa jira. Yaadannoo ajjechaa Haacaaluu kanneen hojii artiin yaadatan keessaa Waloo Lataa Qana'ii tokko. Walaloo hiriya kootiin kan jedhu Lataan haala adda ta'een xalayaa Haacaaluuf barreessuun dhiyeesse. Waa'ee hojii isaa kanaa fi walitti dhufeenya Haacaaluu waliin qabu ilaalchisee waa'ilee kiyyaa Eliyaas Mulugeettaa dubbisa. Egaa waggaa tokko du'a Haacaaluu booda waggaan dabarsinee waggaa baay'ee ulfaataadha. Yeroo itti ani akka dhuunfaa koottis akka uummata Oromoottis yeroon kun yeroo baay'ee ulfaataadha. Akka dhuunfaa kootti wanta baay'een dabarsee, wanta baay'een itti miidhamee, wanta baay'een jireenya koo keessatti kan itti dhukkubsadhee waggaa tokko dabarsine kana keessatti Haacaaluun anaaf hiriyyaa kooti. Hiriyyaa walitti dhiyaannu hojii keenya hojjenne keessatti wal gaafannee kanan harkaa qaba jennee walitti agarsiifnee kanatti dabalii kanarraa risii jennee wal gorsinee. Waggaan kun waggaa baay'ee nama jibbisiisu, baay'ee nama dhukkubu, yeroo yerootti dhufe keessa nama tuqa. Haacaaluun kana booda wajjin hin jiru. Haacaaluu wajjin kana booddee deebi'ee waliin argu jedhee yaaduun akka malee na dadhabsiise, akka malee keessa koo na miidhe jechuudha. Xalayaa Haacaaluuf walaloon barreessitetti ennaa deebinu. Akka walii galaatti ergaan maalii dabarsuu barbaaddeeme? Duuti Haacaaluu dhiibboodha hunda keenyaafuu, uummata Oromoo guutuufuu, warra dhugaa isaa barbaadan hundaafuu, maatii isaafuu, hiriyoota isaafuu duuti isaa dhiibboodha. Maalitti man maal gooteedhan hin nootarii maal dubbate laata? Haacaaluun gootadha, goota sodaa hin qabne, kanaan beekama, eenyu yoo ta'e hin sodaatu. Yeroo sana maaltu ture laata? Maal ture Haacee? Saatiin dhumaa sun maal ture? Eenyu faatu akkana si godhe? Sababa maalitti immoo akkana goone siin jedhan? Jecha keessa kam isaati dubbatte? Isaati maal gootetu murtoo kanaan isaan ga'e? Eenyu fa'i immoo jarri warra akkas godhan? Tole, ati immoo maal jette saatii sana? Waan dubbatte qabdaa? Maaliif akkas na gootu jettee gaafatteettaa? Maatii keef waan dhaamte qabdaa? Oromoof Oromiyaaf kaa'oo keesse qabdaa? Jaratti immoo maal dubbatte isaaniin immoo? Maaliif akkas na gootu jettee moo? Ijoolleen guddisaa maaliif karaatti na hambistu jettee moo? Itti dhaadatte? Akka du'an sodaannetti himtee? Yoo xalayaa koo kana akka inni waan arguu, akka inni waan dhaga'utti, akka inni waan dubbisuutti, akka inni waanan gaafadhu kana hunda na dhaga'utti yaadeen waan keessa koo baafachuuf xalayaa kana barreessee jechuudha. Biyyootti nu maqtee, gaddatti nu naqxee, akkam siif ta'ee raacee bakkee itti dhaqxe? Gootonni Oromoo kan akka Taaddee Birruuf akka Lemoo Qilxuu akkamiin si simatan gaafaati dhaqxu? Aymettaqii waliin, guutama hawaasa waliin, magarsaa barii waliin takka naannooftanii? Maal siin jedhe maammoon, maal siin jedhe baaroon, maal fa'aa asooftan? Xinnaaf guddaan hundi, dhiiraa qalaan hundi warri achi jiru kaayyoon itti wareegamneef maalirra ga'e jedhanii si gaafataniiru? Eebbisa addunyaa waliin sagalee kiilooleedhaan biyya weerartanii? Maal fa'aa sirbitanii? Maal fa'aa geerartanii? Usmaayyoo Muusaa waliin, Maaramee Harqaa waliin, Jaarsa Waaqoo waliin, Mustafaa Harawwee waliin, Yoosef Gammachuu waliin, Daadhii Galaa waliin teessuu dhiyaabarii? Jireenya ayyaanaa hoo kan barbaannee dhabne achi jiraatarii? Maal siin jedhan Haacee gurguddoon Oromoo goon abbaa hoomaafaa? Ajiisa Shamsuddin guuteef jaatanii aliifaa? Bariisoo Dukkaleef xaa'aa Sayida Sanfaa? Maal siin jedhan maaloo kan hin maqaan dhoofne xinnaaf guddaan firaa? Waa'ee Nadhii Gammadaa hoo waan dhageesse jiraa? Waa'ee Dabbassaa Guyyoo waan dhageesse jiraa? Warri maqaan qabne, maqaan hin beekamne, warra Oromoo du'ee garuu nawwaalamne, warra achitti kufan, warra sitti kufan kumaatamni goota? Waa'ee Oromiyaa maal si gaafatanii? Maal siin jedhan laata? Turtiin Lataa waliin taasifne kan callaa miti bal'in isaa marsariitti kennaa bbcafaanoromoo.com gubbaatti argattu. Dhaggeeffatootteen sagantaan irraa ganumaa nu eeggatanii nu dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaasi galgal hana mani gogaa harreetiin ijaarame gaafa waraabessi yuusuu jiga. Iikan isaan biraatti maani koment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Eliyaas Mulugeettaa gam teknikaatiin Deevis Masaaru. Kaisaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti Agborii saatii akkana. Nagaa waaqa keenuu bulaa, oraa bulaa deebanaa, hangafamaan dhaan bulaa.